Dubbadhu yaa dhugaa Oromoo. Dubbadhu yaa dhugaa Oromoo. Anuu si barbaada eessa jirta maaloo situ galmaan gayaa akeekaa fi kaayoo. Akeekaa fi kaayoon warra daandii dhugaa qallattulleen cittu rabbii ufii qabaa. Dhugaateen na baasi yaa rabbi yaa jabaa. Hoggantoonni dhugaa takka harkan laanne garaa ufiif jecha saballeen basaasne jaallan kaayoo dhugaa hedduu wareegame inni kun qabame jiruuf duuti isaa addaan wallaalame kunoo hanga hadhaa achumaan dhabame gumaan ilmaan ayyaa yoomnuuf kafalame. Dubbadhu mee dhugaan jallisinii maaliif hiikkachiisan waraana isaanii eenyutu karoorse kaayoo gaafasanii eenyu galmaan ga'e kaayoo tigreedhanii. Dubbadhu mee dhugaa usteen cal'isinii. Karaan sobaan darban deebiin nama dhibaa dhagahi Oromoo dhugaa sitti hima dhugaa walitti himnu maleen bilisoomnu bishaan numa dhugaa garbuu qofan soomnu. Dubbadhu mee dhugaa tan nadhii gammadaa. Dubbadhu mee dhugaa waa'ee baaroo tumsaa. Dubbadhu mee dhugaa tan mul'isa abbaa gadaa waan darbe yoo kaasanii garan nama badaa. Wayyoo nama ammaa warra afaan dammaa kan garaan maxxanne alhamdulillaahi waa hedduu agarre tokko lamaa miti waa hedduu rakkanne abdiin kun yoomuu qabsoon itti fufa hundeen wal ijaarree gaaf tokko ni moona gamtaan wal gargaarree. Daandiin warra sobaa mana kee booressa afaan warra sobaa muka jiidhaa goysa dhugaan keenya garuu alaaf mana tolcha. Oromoo yaadadhu seenaa guyyaa kalee ilmaan hedduu dhabde kichuu fi qacalee dammaqii eegadhu shira akka kalee nuddeebi'uuf deema barkunoo hadhallee. Oromoon goota hunda caale garuu rakkoon guddoon kennumatu diina ciree nu harcaase. Tokkochi kaleessa bakka sagalitti akkamiin caccabe dhibee achi keessaa doktorummaa yaalu akkamiin dhabame. Hubadhu Oromoo kan jiruuf kan jirre kaayoo saba bal'aa maaliif addaan hirre. Caccabuun isaanii waan nu gaddisiisu waljibbuun isaanii waan nu qaanfachiisu rabbummaan aalamaa nu haa bilisoomsu. Tokko irraa cabuun waanuma jiraati lama irraa cabuun waanuma jiraati tokkochi caccabee yogguu sagal gayu diinni maal nuun jedha yoo kana dhaga'u. Sagali caccabuun homaa rakkoon uumne rakkoon teenya guddoon nuti waliin galle gaafa ilmaan Oromoo kumaatamaan dhumte kan waliin galle gaafa ilmaan Oromoo mana hidhaa guutte kan waliin galle gaafa harmeen Oromoo Oromummaaf duute kan waliin galle mee yoom walii galla yaa ummata keenya tokko tokkoon fiinee mee suma geenna deebiinaaf laadhaa mee yaa hayyoota teenna. Jibbine gabrummaa wiiniid walabummaa sabni koo hawweera biiftuu bilisummaa diina kee buqqisuuf jabeessi tokkummaa. Habashaan bineensa tokko tokkon caalu an Tigreef Eertiraa gargaritti ilaalu qabsoo Oromooti furmaanni waarayaan kan dhufuu danda'u. Waraanni bilisummaa Oromoo Eertiraa haa bayu waraanni oppidiyoo gabrummaa wayyaanee jalaanuuf haa bayu akka sabni kiyya afaan tokko ta'u warri bahaadiyaa akka wal dhaga'u tokko taanu malee furmaanni hin argamu. Oromoo reegoota gootummaan dhaloota rabbitu nuu kenne erga goota taane Tigreema buqqisuu akkamiin dadhabne. Rakkoon bakka tana furmaata waan tanaa eenyulleen arganne kennumatu diina jalatti nu qabe furmaata haalaan nu wajjin mari'anne. Diinni alaa dhufe afaan keenyan beeku diinni alaa dhufe golateennan beeku numa keessa jira ka afaan kee hiiku numa keessa jira golaaf hagichatee kan diinaaf akeeku qabsoon inni duraa isa san wareegu.
kalee abbaa biyyaa hadharee as jirra boru eessa seennaa yoo aduun gadhiite oromiyaa keessaa tigreen nu ariite tigree jalaa dheessuun eessaanuu nun geettu tokkummaan falmannee ofirraa buqqaasu bakka jarri kalee dhuftetti dachaasu tokkummaan falmannee ofirraa buqqaasu bakka jarri kalee dhuftetti dachaasu barreessaaf walaleessaan an Arafaat Abubakar yookiin Arafaat ka Oromooti hundeen burqaateennaa madda walaabuuti.